Nabiin akki jiru sallallahu alayhi wasallam, laa tumaari akhaaka walaa tumaazihuhu. Kana jee beeki Nabi sallallahu alayhi wasallam, obboleessa kee wajji waan falamin jedhu. Falmaan hoggaa dheeratte, wal falme, namni kun wal amansiisuu dadhabee wal morome, qalbii isaan lamaan irraa qalbii nama tokkotti wahumaatu argama. Jecha amma as keessatti je'amuu fi waan haasawamu kun namticha irratti waa uuma. Jibbannaan nama jidduu dhufu. Walaa tumaazihuhu, obboleessa kee ittiin qoosin, ittiin hanjamin. Qoosaan guddate dhugaatti nama harkaa jirjiira. Ati taphaaf hin ja'aa jette, waan kana. Taphaaf hin ja'aan tun hoggaa deddeebite. Guyyuu ati gowwa, ati humaa siin galan, ati humaa siin galan, ati humaa siin galaniin tun yoo guyyuu dheerate. Maaltu nama dhufa? Namticha kana wayii itti dhufa. Qalbii wal booreessuu dhufa. Waliin moromina, walitti hin qoodii beek. Shari'aa Islaamaatii beek. Feetus salaati, feetus sujuudi. Sujuudni jilba re'ellee si haa fakkaatu. Jannata seenuu hin dandeessu. Namni nama walitti jiru. Namni oduu bakka takka irraa fuudhee bakka takka geessu jannatan seenu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jala muriittii himi kana baabaa kiyya. Hin sodaatin. Jala muriittii himi. Namni rahima ufii kutu jannatan seenu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni rahima muru, laa yadkhulul jannata qaaxi'uun. Namni fira muru, namni rahima kutu jannatan seenu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni haadhaa abban mataa jabaat jannata seenu, aljannatu tahta aqdaamil ummahaat. Jannanni miila haadhateetii jalaan. Mucaa tokko biyya Norweeyitti laaqana na yaame. Ee miskiina wallaahi. Dubra nama lama qaba. Dubri lamaan kun guyyaa tokko miila kiyya kana jala taa'anii miila kana akkana na hooqan jee. Miila. Maal ijoollee jennaan, jannata barbaannaa jaan jee duuba. Ee miskiina, namti keessa inni irraa badatu. Jannanni miila haadha abbaa jala jira jennaan ammumaa as jira seete ijoolleen waan sana godha geesse. Miila akkana na goggodan jee. Maal ijoollee jennaan, jannata barbaanna jee. Bar ijoollee jabdu ishee. Akka isin itti hubatteetu xiqqaa ta'e malee ijoollee jabdu hangasuma hubatte. Namni himulleen hagasumta addan baafne. Miila jala jira eega jiree miilli miiluma. Nama haadha abbaa kaaddamee miila haadha abbarra kufeetu jannata san argata jechuu hiikkaan.